Guyyaan har'aa Janawaarii 21 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Bahaareen Diinaaraa, Oomaan Riyaala, Saawudii Riyaala, Indii Ruupii, Kuweet Diinaaraa, Awustiraaliyaa Doolaara, Paawundi Sterlingii, Ameerikaa Doolaara, Yuuroo, Kaanaadaa Doolaaraa fi kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu subscribe gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura akkuma duraan gochaa turre gaaffii obboloonni nu gaafatan deebisna. Gaaffiin tokkoffaa irratti obboleettiin tokko na gaafatte Dubaay irraa gara Itoophiyaatti karaa Awaash baankii erguun hin danda'ama jettee obboleettiin na gaafatte. Eeyyeen hin danda'ama. Baankii dhaqiitii akkaataatti ergachuu barbaaddu warra baankiitti isaan booddee isaaniyyuu akkaataa itti ergachuu qabdu sitti muun siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessiif deebi'eera jedheetanii yaada. Gaaffiin inni itti aanu Riyaalli Saawudii kumni tokko Dubaay diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama 979 tuqaa saantiba 32tti jijjiirama siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu yuuroodha. Yuuroon tokko 222 tuqaa saantiba 63 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 175 tuqaa saantiba 97 sharafa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 42 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 79 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Paawundi Sterliingidha. Paawundi Sterliing tokko 255 tuqaa saantiba 49 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Paawundi Sterliing tokko 205 tuqaa saantiba 91 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Paawundi Sterliing tokko 200 tuqaa saantiba 47 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 128 tuqaa saantiba 39 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 03 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 7
72 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 619 tuqaa saantiba 86 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 76 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 96 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 95 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa ruuppiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 70 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 02 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 494 tuqaa saantiba 28 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268 tuqaa saantiba 12 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 504 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 01 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi sabskiraayib gochuu hin dagatina. Amma xumura qophii kanatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.